mee namni ilmoo waliin awwaalan jira namni koofii mataan takkitti waliin namni awwaalame jira agarra ishii qaama saalaa ammoo paantiin ishii ammoo bodii majalaa kana bodii majalaatiin namni awwaalame jira bodii matana jalatti haaftu jedhani sinii galaa sinam hadiisni bakka kanatti maal jedhaa maaliif duniyaan qaalooyte eegeette sinii galaa nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo namni isaa baaba'ee jedhe yoo namni fasaadee jedhe mootummaa jabaallee mootummaa badaa irratti shuumnaa jedhan mootummaan badaan irratti shuumama irraan ka'u jedhan nabiin keenya sababaa maasiyaa namaati yoo namni gaarii ta'e haala gaarii keessa jiraate mootummaan illee gaariidha abbaan qabeenyaallee qabeenya isaa ammootiin hiyyeessaan tooyataa abbaa qabeenyaallee nama gaarii harka ammoo qabeenya kennaa jedhan har'a ammootiin qabeenyi eenyuun harka jira nama gaarii harka jiramoo nama waan hin taane ammootiin ittiin dalagu harka jiraallee ilaali siigala gabayaan qaala'uun kunoo maa inni mee ilaalati yoo fasaanni baay'alaatam yoo badiin baay'atte siigalatam ka guddaallee ofitti hin beeku amma akka balleesse ka xiqqaallee ofitti yoo hin beekin anatu balleesse yoo hin jedhin eessaan hiree yoo kanamatti ammootiin hin erkifnu taate waan argamu kana yoo qaatiin bu'u yoo roobni hin jiraatiin waytii bunaa yoo roobni hin jiraatiin waytii bunaa ammootiin yoo rooba ta'e waytii gannaa ammootiin yoo roobni hin jiraatiin bona ta'e badii ammootiin ufirraa achi qabnee namatti aga yoomii erkise sababaa ebaluuti namni bade maa jenne ani bade maa ofiin hin jenne ani likki hin jiruu maa ofiin hin jenne an sarararra hin jiruu maa ofiin hin jenne nabira badiin jirtii maa hin jenne sababaa nama tokkoo rabbi ammootiin rooba kana qabaa dhageettaniisi osoo ammoo maasiyaan heddummaatuu baatee osoo badiin heddummaatuu baatte silaa wanni ammootiin dalagnu keessa mamma rabbiin barakaa nu kaaya dalagaa teennatu dalagaa zaappaa ta'e nigdiin aggaannu keessatti haasa'u nu keessatti zaappaa ta'e akka zaappaa ta'e kanaan ammootiin rabbiillee ammootiin walumatti nu dhiise kun kaan irraa nyaata kun sobee ammootiin silkiin irraa nyaata kun illee kaan irraa nyaata jabaan illee laafarraa nyaata laafaan illee haga ammootiin hin danda'een afaaniin soba kaan irraa nyaata waan gurguran keessatti waan bitan keessatti wallaahi billaahi malee dhara malee ammootiin dhugaan hin jirtu daangaa rabbiitu ammootiin daangaa rabbiitu cabeemaa rabbi ammootiin nutti hin dallanne ree maa gabaan ol hin kaane ree maa ammootiin birriin ati ammootiin harkatti qabdu waa fuudhuu dadhabde ree maa waa bituu dadhabde ree meeshaa lama bittee ammootiin 3,000 4,000 yoo ammootiin ol baate meeshaa takka yoo bittee meeshaa lama yoo bittee agasi maali kunii jedhi ambi duraanii ilaal ambi duraan waliin nyaatte ambi duraan walii yaatte ambi duraan waliin nyaatte ambi duraan walii yaadde ambi duraan wal ijaarte jiruun jaraallee gaariidha sigalaadha uffatte akka gaarii ibaadaa goote ambi wal ammootiin quba qabdu sun ambi ollaa quba qabdu sun ambi rahima quba qabdu sun ambi horruu walii kennite sun ambi ammootiin horii walii ergifte sun ambi re'ee walii ergifte sun ambi ammootiin bishaan walii kennite sun ambi lafa walii kennite sun naga humaan jiraattee ammootiin jiruu jisaanii keessa barakaa rabbi kaayee kaan ammootiin hin jirtu waan nu dalaynu keessatti maaliif jennaan nutu ammootiin jiruu ammootiin forjidii jiraataa jira siigalaatam jiruu forjidii jiraataa jira martuu ammootiin eega wal kijibuu eega wal sobu haguma walirraa waa argatuuf haguma walirraa waa butatuuf haguma walirraa waa nyaatuuf dubbii kijibaa ammootiin keessa buusu malee dhara keessa buusu malee haasoon isaa isaan deemu duniyaan isaan qajeeltu siigalaatam ka suuqii gurgurullee ka salbaaja gurgurullee siigalaatam ka qamadii bitullee kulliin kennaa ka mana nyaataallee wallaahi billaahi jedhu malee nyaanni kun orjinaala jedhu malee har'a ammootiin birrii waa fuudhuu dadhabdee siigalaatam kiisii kaattee ganama baatu 3,000 4,000 ammootiin birrii 100 yookaan birrii 200 manatti galta teettee ammootiin yaadda silaan maaliin bitee moo kiisii tunachite moo lafatti gate jechuu kana maaltu si geesse maaltu yaada sitti buuse maaltu ammootiin nama kenna ammootiin akka inni hin fuune taasise dubartii teen akka isiin hin heerumne maaltu gabayaa qaala'ee fi ammoo birrii waa bituu dadhabde kan gurbaan ammootiin birrii 30,000 40,000 yoo qabaate waa fuudhuu hin danda'u duraan birrii 10,000 5,000 fuudhee ammootiin birrii 200,000 300,000 ammootiin intala fuutee ammoo meeshaa isaan bittu maaltu darajaa kanaan gahee numatu darajaa kanaan dhuf gahe eeganu ati ammootiin walirraa nyaanne eeganu dhugaa dubbachuu dinne eeganuti ammootiin wal zollomneetiin walirraa waa fudhan rabbii walumatti nu dhiise maaliif jennaan ammoo waan nuti dalaynu kana himalaala rabbiin siigalaatam kamtu ammootiin waan dalagu keessatti rahmata walii qaba martuu waliin laaffisu waan gurguru keessatti waan bitu keessatti waliin laaffisu nuti osoo walii laaffisne ammootiin siigalaatam kayyeessaallee waa bitatuu dadhabe siigaleetam
walii laaffisnu walii ammootiin tasaamu hongoon walii irraa gadi hin buunu gabayaan qaaloyte ma jenna malee xiqqaan gabayaan qaaloyte guddaan gabayaan qaaloyte jedha malee waan qaaloyteef kana sababaa namni beeku jira. Birrii waa bituu didde sheeka birrii waa bituu didde gabayaan qaaloyte dargaggeessii fuudhaan jiru birrii waa fuudhuu dadhabde birrii meeshaa bituu dadhabde jenna. Nutu ammoo ijaaramuu dadhabe nutu wal beekuu dadhabe nutu waliin nyaachuu dadhabe nutu walii yaaduu dadhabe. Ambi duraa walii yaadde ambi duraa walii nyaatte ambi duraa teessorraa walii buute ambi duraa ammootiin fardarraa walii buute ambi sangaa walii kennite ambi ammootiin lafa walii kennite ambi ammootiin lafa ammootiin walii qotte sun naga humaan nyaatte sii galaa barakaan keessa barakaa kaayeefi. Har'a ka xiqqaallee guddaa soba ka guddaallee xiqqaa soba abbaan illee ilma soba ilmi illee abbaa soba haati illee ammootiin ilma sobdi ilmi illee haadha soba. Gaayaa nama waliin naggaadatu kee dhiisaatiniinu warrummaan maatii tokkoo shanemmaan maatii tokkoo wal soba. Waan ammootiin jiraatu keessatti waan dalagatu keessatti wal soba. Ilmi haadha soba waan dalagu keessatti haati ilma sobdi. Haqiiqaa ittiin himtu jaarsi jaarsii soba haqiiqaa ittiin himu. Har'a amma namni wal naggaachisaa jiru jira warri namni wal dalaysiisaa jiru jira. Abboo karaa kanaan tirfaa'ee waan akkanaatiin ammootiin bakka kana ga'e atillee waan kana jalqabe ammoo birrii maqabduun sosocho'ee namni jedhu jira. Har'a siin jechuu dhiisii ammootiin haadha ofii karaa ittiin ammoo tirfaa'e karaa ittiin waa argate karaa waa ittiin ammootiin butate karaa ittiin waa argate kana haadhattiin himu. Haadha ofii haadha isa deettettiin himu. Maaltu akkana godhe? Maaltu qalbii namaa ammootiin goggoyse? Sii galaatam hima karaama hadiisnillee hima karaama quraanillee hima karaama namni ammootiin halaalallee hin beeka haraamallee hin beeka dubbii kijibaallee hin beeka dubbii dhugaallee hin beeka garuu itti dalagaan kun ammootiin hin jiru. Bakkuma mara arsii jira jimma jira badee maal qaba osoo baale toltee ammootiin harargeen ammootiin baddee maal qaba akka jiruun bakka mara wal ga'e badiin lafa qubatte bishaanirrallee jirti filbarri wal bahari bakka mara jirti xiqqatu kijiba guddatu kijiba maanguddoo kijiba haasawa keessatti ammootiin haasawa dabsa har'a ammootiin birrii waa fuudhuu dadhabde jenna sinii gala kanaaf mee nuti yaa Allah yaa rabbii kiyyaa nu ijaari yaa rabbii nu ijaari nu ijaartee nu diigini. Yaa Rabbi waan abba duraanii kennite sai yaa Rabbi nullee kenni. Yaa Rabbi wama dalaynu kana keessa barakaa nu kaahi yaa Rabbi. Ganamaan bahuu kenna kana keessa barakaa nu godhi yaa Rabbi. Allahumma baarik fi ummatii jedhe nabiin kee. Ganamaan bahuu Allahumma baarik fi bukuurii ummatii jedhe ganamaan bahuu ummata kiyyaa kana keessa barakaa naa kaahi jedhe. Akka jiruun dargaggeessi dalagaa jira laalime. Dargaggeessi duraanii abbaa qarqaare ilmi abbaa qarqaare. Lafa qoturratti abbaa qarqaare. Har'a kama abbaa nyaateetumaan abbaa eeggata. Haadha eeggata. Sigala haadhatu itti naggaadee abbatu ammootiin itti qotee itti erga. Silaa ilmi abbaa qarqaaru jira. Siimee saayibuma keetirraa fudhadhu. Magaala Maroobee kana keessaa fudhadhu mee parsantiin dargaggeessi ammootiin waa dalagee waa ammootiin jijjiiraa jiru jira. Martuu ammootiin taa'eetumaan nyaata. Duniyama abbaa eega duniyama haadhaa eega. Anufii kiyyaa socho'an jedhu anufii kiyyaa ammootiin abbaa kiyya qarqaaree bakka abbaa kiyyaa sambu'eetiin waan inni dadhabe isaanirraa fuudhan jedhu waan haati tiyya dadhabde isaanirraa fuudhan jedhu. Sigala shanee tokko keessaa namni afurii ammootiin hin dalagu nam tokkoon dalaga. Yoo akkana ta'e ammoo jiruun deemti jiruun namaa deemti mana tokko keessaa namni afurii hin dalagu taa'ee nyaata tokko ammootiin hin dalaga. Tokko irratti ba'aa ta'anii abba irratti ba'aa taata haateet irratti ba'aa taata. Ati ilmi waggaa 10 gadi baatee wama xiqqoo jalqabde san keessa barakaa rabbi sii kaaya yoo kijiba dhiifteetiin yoo abbee qarqaarte yoo haatetuu qarqaarte yoo abbee ammoo dalagaa deeman ati ammoo hojii manaa yoo dalayte maraa hojii maraa abbeetuma laalta hojii maraa haatetumatti dhiifta akki kanaan ammootiin hin baati jirti waan fuunuun ammootiin hin dhabnee jetta ufii dalagaa uf dhabsiifte osoo dalagaan jiru osoo biyya kee keessa misoomni heddu jiru osoo ammootiin hin wanni garagaraa jiru kabadee dhufaa sirratti dalagu kunoo ka biyya biraatti dhufee sirratti dalagu kunoo ka suqba daratee dalagu kunoo ka liistiroo dalagu kunoo dalagatu dhabame dalagaa ammootiin maal jettaati garraa miliyoona irraa gallakka'uu baratte. Jalanaa ol lakkaa'aa jennaan akka kanatti ammootiin jiruun namaan deemtu. Yoo beeksisni ammootiin namni shanii yoo wal qarqaaree kun illee qaawa kaanii cufee kun illee qaawa kaanii hin cufin martuu ammootiin abbarratti yoo ba'aa ta'e haadharratti yoo ba'aa ta'e haadhatirratti yoo dhiifte hojii haatetirratti yoo dhiifte hojii abbaa keetii abbeetirra yoo dhiifte akka kanatti ammootiin sii galaatam baatiin jirtu guddinni hin jiru. Martuu garuma garaa humna qabdu rabbi ammoo humna sii kennee jira. Beekumsallee sii kennee jira gadi baateetiin galaa jirti. Harkuma kibbaa qaccee geettee yoo deebite bu'aan takka jira. Suuqii abbeetii yoo qarqaarte lafa abbeetii yoo qarqaarte sii gala waan abbee ammootiin garanaan dalagu atillee garanaan kaarotii atillee garanaan dinnicha misooma oddoo keetii ammootiin yoo misooma oddoo kee misoomsi yoo orruu kee ammootiin gabaree dhiifteetiin ammootiin abbeetirraa fuutee bakka kana qotte sii galaatam
waggaa takkitti ammootiin uumamatu walitti dhufa sii gala. Kanaaf dalagaa tuffanne akka dalagaan tuffanne wal qarqaaruun barbaachisaa, waliin nyaatuun barbaachisaa, wal hubatuun barbaachisaa. Rahimni rahima ammootiin hin jibbe ka akka rahimaa walitti ka'ee hin jiru zamana kana keessatti. Amba fagoo rabbi wal jaalachiise, amba rahimaa wal jibbisiise, amba ollaa wal jibbisiise. Ollaan ollaa quban qabu, rahimni rahima quban qabu. Rahimni kee ilmi abbeeraa keetii ammootiin lafarra wal ajjeesaan jiru. Sii galaatam ummati koorra wal ajjeesaan jiru, duniyaa dhumtuu tana jedhee wal ajjeesaan jiru. Har'a osoo ammootiin hin laal namni martuu walirra dhaabatee kun kaan illee dalaysiisee kun kaan illee dalaysiise. Har'a ammootiin maal biyya keenya keessattuu ammootiin guddinni ni jira. Nuti ammootiin haga biyya ambaa faarsinutti, biyya keenya dhiisnee haga biyya ambaa faarsinutti, haga ammootiin waan ambaa dubbannutti, uffata ambaa nutu dubbata, nyaata ambaa nutu dubbata, ispaaltii ambaa nuti dubbata. Sii galaatam qabeenya ambaa nutu dubbata, qabeenya keenya dhiifnee uffata keenya dhiifnee akkanatti nun baasu. Yoo ammootiin ala malee hojiin hin jiru jennu, Ameerikaa kana deemu malee yoo jette, Ingiliiziin deemu malee yoo jette, sii galaatam akkanatti hin deemu. Biiteetu Ingiliizi, biiteetu Ameerikaadha osoo ka irratti hojjettu taate, osoo ammootiin fakkeenya walii taatanii namni 4-5 wal gaheetiin bilookii yoo dhadhaabate bilookii keessa bu'aan hin jiru. Yoo kaa barattee ammootiin gara karaatiin qaraanne, yoo kaa barumsa kaan hin baran, yoo kaa ammootiin abbeetirraa dalagaan fuune, yoo kaa hatetirraa dalagaan fuune, bilookima yoo dhaabatte, yoo ammootiin harka kiisii kaattee ammoo ispaaltii geetteetiin yoo deebite, haga yoomii haadharraa nyaadha, haga yoomii abbarraa nyaadha je'iitiin ilaal. Bolowwan kiyya rabbi barakaa haa godhu. Rabbi barakaa nu haa godhu. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Rabbi nu laaffisi.